nama oduun jibba kabari eenyu mucayyoon tun isii tanaatitu sirbe akka gaarii sirbiti. هايا بقنا جان نفتني سنين جن وني رادو بنو وملما وني برا فلانو أبي شوراتي أبي شون درانو مويه جرا درانو اسمه خبياس بولشاجرو اسمه خان وني غدا جروسي أما وني نتيلالو كابنو المان أورومودا خيساتو هينغو ومنا مالف فلانو وني جامي توبيا خيساني jira filannoo wanni jaama Itoophiyaa san keessa jira uumame hedduun beekamaa hidhaaga zigala kanaaf hin gowwoomina warreen biddeena isaaniitiif garaa isaaniitiif jecha waraqaadhaan deddeemu yoo taate suni biddeena isaaniitiif gartanii opiidiyoo biyya keessaatiif kana laaltanii filannoodhaa jira maarreedhaa jira jettanii fiigina abiyyi duraanuu isa kabulchaatis jiru filannooni siin jirtu sigale jimma gaafa dhaqee bagana gaan dhuftee kan simatan bagana gaan dhuftee ammallee nu bulchiidha ammallee sihi bulchaan biyyaati atummaan nuun deemiidha isa malee hin jiruree kabira maaliif innummaan afaan oromoodhaa dubbata yoonu ajjeese sennummaan afaan oromootiin nu hajjeesu malee amaarri nurratti ol bahee afaan amaaraatiin nu jeesuun kun akkam abbichuu wanni nuti siin jennu ajjechaa fi kanaas afaan amaaraatiin odoo hin taane afaanuma oromootiin garteemi keessatti nu laalaa garteemi nu jees yoo nu jeestees sigaleemmoo ammoo amaarri gaalloo jechaa qabsoo qeerootiin gaalloo jechaa hogganu jeesu kun rakkoodha. مالف جنان هم سلا أبيين نجرو خنا جوار فالي منه داسن خيست قلبي تكالال أكسي بار هم أبيين نجرو خنا مالي أتشبودا إسن هندينو غافا أبيين أكتسايو أنغو غديسايو خادوتي إسا فدرتي تكتين أورومودا ورينا ما أسرا إيتو هندي خيسن جوهري متي صاحب جوهر منه داسنتي ol deemtanii laaluu hin dandeessan kanaaf wanni nuti jennu abiyyiin አስተያየት አድርግልን አገዳደሉ ላይ አስተያየት ብቻ ይደረግልን የናን አጀቻ ተነረቲ አጀቻኒስ አፋን ኦሮሞቲን አታቱላል አብቹ ከኛ ሲገለ ማሊፍ አጀቻኒስ አፋን ኦሮሞቲን አታቱ አኩማ አፋን አማራ ሂንታን የቹ ደኑረቲ ኦሮሞዳፍሌ ቦይቺ አከ ምጀቱፍ አከ ኦሮሞዳፍስ ቦይቺ ምጀቴፊ በር ወራና ኢትዮጵያ ዳቲቱ ወራና አብይቲቱ አጄሴ ዮሐኑም አብይቲቱ አጄሴ አከጃም ጀሙ አማራቴ ዋተከለ ወኒ ጎዱ ደንደኙ እንጅሩ የቹዳ خناف አንጎ ዱራኑ ሲቲቱ ረጅራ سيخ موها تيسي سيخ بولتاجروسي سيخ بيسان أوليغا دين ديما جرو يچونا سيغري ورخينيا خجيما غافا وچو أدي ست خاياني نامو سانسيسيما تنسانو أكاتي وليداف بيسان بولچتو أندرو ناغالي أكا فيلماني هنجر أندرو ناغالي سيغري مالف نانو اتدالت يوخانم نانو اتقودتيتيتو سيسيماتا
goota keenya welcome jechuudhaan sisimatan jechuudha. Diimtuu duraan minxaafa diimaa lafa afan san kaasaniiti minxaafa hurdii lafa kaayan jechuudha. Jimma keessa dhiini bu'uu hin jiru jechuudha sun. Dhiini lafatti bu'uu hin jiru. Ililliidhaan gartanimi ililli maskaram takka gartanimi. Unkaan maxaash ምናምን ሰጃንሰን san afaniif jechuun minxaafa diimaa san kaasaniiti jimma kun dhiiga kana hin jaalatu. Warra nugusaa waan taaniif dhiiga kana hin jaalatan jechuudha. Akkasiin minxaafa irraa jijjiiranii hurdiidhatti deebisan. Kanaaf warri keenya kajimma baga simattan. Maaliif nama ifi abbaatiitu simata. Bikka itti godha. Nama ifi abbaatiitu simatee bikka itti godha. Nuti garuu warra hoggana keenya nyaata irraa tokko jechuudha. Abu Musaab je'ee jira. Warra hoggana ifi nyaata irraa tokko je. Waanumaan ani je Abu Musaab je. Wama adraakum gartaniimi. Waanumaan ani jechaa ture inni illeen isin irratti deebise. Thank you. Waan san ijoolleen teenya hin fudhanne ture. Ijoolleen teenya taarsiidhaa hin fudhanne ture. Maaliif? Waan inni ani jeesan hin fudhanne ture. Maaliif akka waan inni ani bas jibbaadhaa fi waan akkanaatiif je'uusiyan. No. Kanaafin jaan ummata keenya taarsiidhaa kana dhugaa jirtu itti himuun dirqama taati jechuudha. Maaliif isaan kan dhugaa itti himtan malee hin fudhatan ummanni. Warri Jawaar irratti ragaa bahuu ture isaanii Oppiidiyoo isaaniitirraa eegalanii bara. Biyya keessarraa paarlaamaa keessa ta'anii Oppiidiyoo ganda keessaa gartanii tan qabalee keessaa waa fudhattu isiidhaatiitu Jawaar haanuu fannifamuu achirraa eegalte jechuudha. Namni hayyuu ifi akka jimmaa kanatti simateeti huccuu adiidhaan waan adda addaa godhee akkasi simata malee hayyuu ifi hin ajjeesu. Isaan kan warri maallaqaas fudhatee waan adda addaa fudhatee nama isaatis kannu nama isaatis ajjeesu jechuudha. Isaanuma kana. Malee hin jiru namni biraa Oromoo tana keessa kabiraa hin jiru. Warri maas booyuus isaanii. Warri maas goota keenya jee faarsuus isaanii. Amma garuu isaan jimma maaliif abiyyi simattee jaanii warri iyyuus isaanii. Tun hinaaffaadha. Anzaayirumaan isinitti hima. Hinaaffaa hin hinaafina Jawaar nyaachistanii Jawaar nu harkaa fuutanii mana hidhaa keessa ol darbitanii abiyyi maaliif simatamaan waan hin taane. Waan hin taane. Kanaaf wanni gootan jaalattanis jibbitanis abiyyi harka kuftanii jirtan. Wanni isin abiyyi kadhattan du'a qofa afaan Oromootti nuu deebisii jaadhaan. Gartanii du'a tana qofa afaan Oromootti nuu deebisii. Maaliif jennaan Jawaar Mohaammed duraan itti himne gaafa abiyyiin xayyaara itti kannee asii Harargeedhaan ergaa ture. Xayyaara keessa taa'ee Harargeedhaas deemuu ni ture. Arsii tanaas deemuu ni ture. Shawaallee deemuu ture Jawaar. Maaliif ni sobame Jawaar. Ni sobame. Akka waan innummaanuu mootummaadhaa akka waan innummaanuu Prime Ministeeraatti sobamee miidiyaa Habashaatiif kana kanarra mootummaan tabirootii jiraa jechuu eegale jechuudha. Maaliif kuni dogoggora guddaadha. Kuni dogoggora ittiin hin hafine jechuudha. Odoo Prime Ministeerri biyya takkaa jiru ajajaan biyyatti odoo jiru inni hoggo dhufe waan akkasiisan jedhe kuni rakkoo uume jechuudha. Waan akkanaa tanaatiitu isarratti rakkoo uume. Jawwee irratti jechuudha. Har'a silaa Jawaar akka silaa paawara qabu saniin Harargee keessattis ummata hanga tokko jaarratee
arsii keessattis ummata hanga tokko jaarratee hidhadhaa hidhannoo malee wanni takkallee wanni nu baasaa hin jiru jee ummata saasan jajjabeeffate Jawaar Mohaammed mana hidhaa keessan taa'u amma tanagaan fudhattu hoolayyiin Harargeetii fi hoolayyiin Arsiidhaa lameentu hin fudhattu maaliif ummanni kun ummata waa faarsuu malee qeeqa hin fudhanne ummata suuraa Jawaar profaayila kaayatee tishartii isaa gurguru malee ummata faayida takkallee hin qabne ummata duwwaadhaan baay'ifamee duwwaa dhabba'u jechuudha kanneen sigale TikTok keessatti tishartii isaa uffatanii suuraa isaa profaayila godhattee waa takkallee bu'aa hin qabdan bu'aa waa takkallee hin qabdan maaliif jaarmee hin qabdan faayida takkallee hin qabdan isin waliifuu hin taane isin baasuudhaa hin dandeenye hidhachuudhaa hin dandeenye isin hanga feete aari feetu mataadhaan gad dhaabbatta feetu wanni hidhataata dhugaa jiruutu kana isii gale dhugaan jirtu kana callaadha isinitti himna nuti akka keessanitti nama faarsuudhaaf kun hin jiru nu bira nuti Abiyyiin dhagaa Abiyyiin warra silaa isa guddisee nyaatee fixee jira Abiyyiin bineensallee yoo ja'an bineensa ittiin hamaadha bineensa khoflaatu magartee mikkana suuta siliqimsu bineensa akkasiiti Abiyyi bineensa ittiin hin beekamne bineensa bareedaa khoota uffatee deemu bineensa bareedaa karabaattaa hidhatee deemu arra warra Tigraay ilaala takkittiin isaaniin jiran takkittiin isin jirtu Geetaachoo Asaffaa eenyu Geetaachoo Raddaadha ka duraan qeeroo ajjeesaa ture ka duraan qeeroo fannisaa ture ka duraan qeeroo jala wanni jechaa ture qeeroo meeqaatiitu sababa isaatiin bishaan kana dhume baaratti dhume qeeroo meeqaa sababa isaatiin Soomaaliyaa keessa jira qeeroo meeqaa sababa isaatiin Saawudii jira qeeroo meeqa sababa isaatiin ilaa ammaan tanaa hin galin arra garuu akkuma ijoollee teenya ta Saawudii Arabiyaa ta shurxaaf irraa eeguudha gaara keessa majjabtu sanatti Geetaachoo Raddaatis gaara keessa taa'ee waaf irraa eega isa Abiyyuma kana irraa eega hunoonninis shurxaadhare eenyu guddise isa ka guddise isa guddisemi arra Geetaachoo Raddaadha isaa fi ijoolleen teenya ta Saawudii Arabiyaa keessa gaara keessa waaf irraa eedu tokko jechuudha lokeeshina isaa dhaanfateetti taa'uudha jira arra Geetaachoo Raddaadha lokeeshina isaa maaliif Abiyyi irraa hidhaamsadee yookaan dhufeetti fuudhee kutaane rarraaseeni kanaaf Abiyyiin isaan san barbadeessuu irratti good job jennaan nuti galatoomii jennaan haa galatoomu isaan san lafa dhabamsiisuu irratti maaliif dhabamsiisee maaliif akkana godhee jettanii itti aartanis gaa isintu beeka san isintu beeka nuti dhabamsiisuun isaa sun nuu gaariidha maaliif dhiiga keenya nuu deebisee jira ka dura gumaa teenya nuu deebisee jira Abiyyi namticha sukkara keenya nyaachaa ture ajjeesee jira gumaa teenya nuu deebisee jira abbaa isaayyeedha naatiitu isinii beekaa naatiitu wanni isin godha kayyechaa ture ልክ እናስገባቸዋለን ከየቻ ቱሬ አብይ ልክ አስገበ ጀራ ጉድ ጆብ የና ነብቹዳን ጉማቴኛ ኑ ዴብስቲ አጀስቴቲ አማ ሆለይን ተከተከጋ ኡስ ጎዋ ኸጆ ፋዳ ጀራ
ummanni kanaa kuni ummata akkam seetanni beetani ummata taa'eetuma qaruuraa TV kana laale ogga OMN seen jedhu gartanii bakka ummata akkanaati ummata akkanaa kanaan ummata akkanaa kana akkuma laalaati itti dhiisa ummata hayyuu isaa nyaatee fixe kanneen gartani amma ummanni keenya Harargeedha jidduu Jawhar agaammiin irra gaggeeffamte san wallahi nuti waan akkanaa kana goote abiy nuti waan akkanaa kana goote wallahi hin dhiisnu jaan labatana hunda barbadeessinaa misaa'ila keenya kaasnaa jaatte Harargeen akka waan numaatu an sabo Harargeen maal fiduudha deemti jeeti laaluu ture laata nukrela baasuudha deemti moo misaa'ila wanni godhuudha deemti moo darbachuudha deemti moo akkam jeeti laalaa ture lakka namni keenya sun mirqaaneet waan akkasiisan jaa Arsiin taatu hanga Harargeen hiriira baatee namni 15 dim jedhuudhumu isin hiriiran baatu firraa eedii akkana jaaniin baan amma hiriira irratti ilaalame ta dura hiriira baatu Harargeedha achi booda isaan itti aanan jechuudha kartani ammoo warreen social media irrattis nyaadhamnee jira nuti hundinuu nyaadhamnee jira nyaadhamtanii jirtan maaliif social media itti fayyadamaa kanuma jirtan akkaataa fayyadama isaa hin beektan miidiyaan OMN dha hawaata kaafuun ta'in Anduraaniin isinitti hime Oromoodhaaf hin taane uummata kaafuun hin taane walaa Jawaariif hin taane gufuutti ta'e Oromoon hidhachiisne sagalee hin taaneef ayyootan hin dhiheessu waa takkallee uummata akka OMN irra wanni tu wayyaadha BBS ifi kello OMN media sila tehe jolle Saudi Arabiyaatiif sagalee ta'a kanaafin jaan joolleen teenya taarsiidhaa tuni xabiyaa amaaraa waan qabdaniif waa hunda dhooysaadhaan hin deddeemina garaa jalatti dhooyfachaa hin deemina baasa awtu xabiyaa amaaraa tana dhiisa sigale dhiisa warri Jawaar nyaachisee isinuma hayyootanii fi warri nyaachisuu isinii tura oppiidoo keessa galee leencoo baatiiti moo leencoo wanniidhaa kan Itoophiyaa kan Saudi Arabiyaa keessa jirus isinuma jallaan hundinuu keessanuma ka bikka adda addaa dhaabbatee Oromoo tana gufuu ta'u keessan hundisi tokko Harargeeraa fida tokko Jimmaarraa fida tokko bikka biraatirraa fida jallaan hundinuu ka Oromoo tana gufuu ta'u ka Oromoo tana wanni godhu ka ilmaan Oromoo garaa jabaatu keessanuma badan gartani namni silaa hayyuu ifi ni jabeeffata hayyuu keessan fuutanii Jawhar kasilaa abbaa qeeroodha manguddoon teessan baalageen tabiyya keessaa maayikiraafoona OBN dha hoggaa harka kaan Jawhar ajaa'ibamoo Jawhar maareedha jettee sagalee si qanqalloo saniin achirraa haasoyti gartanii hangaasaa Ibrahim taatu Harargeen turte kan achi darbite isini warri harka dhee
sadarkaa kanaan as gahe akka Jawaarilleen arrafamee haati Jawaarilleen arrafamtu waan adda addaa akka hangaasaan jedhuun kan godhe isin artani isni jechuudha. Maaliif namni fageesseeti yaada. Kanaaf jimmaan isin mootee jirtiin isin hin jedha. Jimmaan isin mootee jirti. Fagaattuma afaanumaan iyyitan malee sooshaal miidiyaa irraa afaanumaan iyyitan namni tokkummaa hin qabne iyyitee jimmatti iyyitee waa takka faayidaa takka hin qabdu. Faayidaa takka hin qabdan. Galaa bakka. Hattuu guddaadhaatitu kunoo imbaasii Itoophiyaa keessa jira. Khadiinaa millaan qabne. Namni sun silaama nama Oromoo naannoo biraa silaa ta'e wallahi akkanatti Oromoo irratti garaa hin jabaatu. Dhugaa jirtuu tana fudhaa. Dhugaa jirtuu tana. Namni waan fedhe yoo garaa isaatiif illee deeme dilana Oromoo saba bal'aa kanarratti garaa hin jabaatu. Akkuma Kamaal Galchuuti jechuudha. Kamaal Galchuudhaa irra silaa nama galata keessan galchuu beeku silaa ta'e waan isin gootaniif san hunda laalee sagalee Jawaariif ta'a ture. Anis Jawaarii wajjin hidhaadhaa jeeti sila mana hidhaadhaa san dhaabbata ture. Qanqalloon eessaa dhaabbatare? Artani? Akkasiiti. Mustafaa Jaarraa taatu Ameerikaarraa eegale. Ameerikaarraa Jawaarirra bobbahu. Khaayoon isaa Jawaar kuchisuudhaaf yookaan ajjeesuudhaaf. Haalli tokko waan hin ta'iniif akkasitti taa'e jechuudha. Artani? Badaan hundinuu keessani. Kuwaan jiraati. Ammoo wanni nuti Abiyyiif dhaabnu Abiyoot Kaasaayedhaa waa hunda harka galfattee jirta. Du'a tana Oromoo irraa agarteemi gama afaan Amaaraa irraa gama afaan Oromoo jijjiiri. Silaa'uu ajjechaa Oromoodhaa itti fuftee jirta. Yeruma Oromoo ajjeestu garteemi keessatti nuulaa afaan Oromootiin haanuu ta'u. Iyyineetillee waliif dirmachuudhaaf akka nuu ta'u gartee. Sanuma jechuudha. Tagama biraa ijoolleen teenya Tawalloodhaa jabaadhaa. Jabaadhaa wal jajjabeessaa. Fikri Oromtitti Arsii waan dhugaatiin je'anii waa takka as jala wanni hin je'in dhugaa jirtuun dubbadhaa nu bira qaanyiin hin jirtu maaliif isin warra Jawaar nyaata irraa tokko wanni walirraa qaqqabnu hin jiru zaayir walitti himuudha. Dhugaa jirtu walitti himna dhugaa nama ifii nyaachisee suuraa piroofaayilaa kaayituun agarre isinumaaf Shawayyeenis ummatan qaanfanne irraa Amaarota Hacaaluu nyaatteeti suuraa isaa piroofaayilaa kaayattee deemtiin. Shawayyeen ummata akkasiiti. Shawayyeenis itti amma kuno
isinii galaami kanaaf shawaayyeedhaan isinis amataa gadaa hin booyinaati dandeessan taanaan dhiiga gurbaadhaa baasaa suuraadhaan ifillee sobdanii namallee hin sobinaadha isiniin jenna isinii galee laafina keeysaniitiitu jabaa keeysanii fi kana isin jala fixaa deema waan isin bineensa taataniif amaari duraanuu amaari beekee jira abiyyi shi'amat yigzaan shi'amat yingas jaana amaari duraanuu beeke maaliif suuta jaaniiti nyaachuudhaa deeman suuta jaanii gartanii kanaaf ijoollee teenya suuta jaa tartiiban qabdanii faaruudhaan waa takkallee namaa godhuu hin dandeessan yoo hojiidhaan akka ijoollee teenya tawalloo tanatti hidhattanii hidhannoodhaan waan takka hin godhin waa takka addunyaan ta durii miti anamma kitaabni ani hin jaalanne kitaaba Harargeedhaatii fi kitaaba Arsiidhaati kitaaba isaanii kana hin jaaladhu kitaaba faayidaa wanni hin jenne kitaaba yoo asiin bante Arsiin keessaa baatu kitaaba yoo asiin bante Harargeen keessaa baatu kitaaba kana hin fedhu maaliif ummanni kun waruma akkanumatti waa faarsaatuma deemu kanneen ummata faayidaa takka illee hin qabne barboo qaanjidhaa bar amataa gadaa asii biddeena qabattanii asii mana hidhaadhaatitti ol deemu moo qaanyi bar deemaa hidhadhaa amaarri hanga isin bilisoomnee yettanii deddeemtan sani lafa dhidhiittan sani amaarri hidhate oduma isin lakkii tooftaadhaa fi abiyyi wanni waan akkanaa kana godhuu fi abiyyi badii hin qabu naatiitu isinitti hima abiyyi namtichi jennuun kun badii takka hin qabu abiyyi ani kaayoon tiyya tanaa jeete as bahe ani kaayoon tiyya sirna miniliksan bifa ammayyaatitti deebisuudhaa je gaafa san Jawaariis ni jira hayyoottan Oromoo hundi isaanii ni jiran lakki abbichuun siistamaa fi amaara kana jilbiifachiisuudhaa deema takka waa'ee hayyoottan Oromoodhaa hin dubbanne abiyyi waa takka illee hin dubbanne kanaaf akkanaa jettanii abiyyitti aaruu hin qabdan abiyyi waan akkanaa kana godheettanii itti aaruu hin qabdan waa takka illee wanni inni balleessin jiru ifaan ifatti nutti himaa ture warrootuma mana hidhaan jiru kanaatiitu cal jalaa jedhe nama ifii isaatiin if nyaachisu nama ifii isaatiin mana hidhaa sanitti if darbee ifitti qollofu hayyoota Oromoo malee hin agarre hin agarre Oromoo malee warra if nyaachisu Oromoo malee warra if hidhu hin agarre boo nuti odoo namni itti himu odoo asii nafxanyaan hidhattuumo bilisoomni ettanii miilaan lafa dhidhiittanii bar deebitanii hogga boochan ammaas
kanaaf abiyyiin qaqqabatina abiyyi qaqqabachuun hin ta'u badii ka qabu hayyootan keenya kan lubbuun jiruu fi kan maneedhaa jiru jidduu isaan kanaa badii qaba ummata silaa if dandamachiisuu lee qabaachuu ture oromoo tanallee dandamachiisuu qabaachuu ture ifillee dandamachiisni oromoollee dandamachiisni oromoof hin taane ifi isaaniitiif hin taane tana jechuu almuhim namni yoo ka'ee sababsate malee yaa rabbi nu bilisoomsi yaa rabbi oromoo tana bilisoomsi jechuun hin dalaytu sigale salaatteeti salaata shaneen salaatteeti rabbi kadhachuu jirta seete moo hajjii gooteeti rabbi kadhachuu jirta seete moo akkamigaa khasalaanni biran jirre ka ibaadaan biran jirre harka goggogaa samitti ol qabde yaa rabbi oromoo tana bilisoomse ogeette الدعاء بدون صلاة مو مقبول جنان ربي اللي انت نمجع الرقودان نما خينيا ورا حركة كلها سميتي أولقب غافة ركتي سنو خناف abbichuudhaan baga mootee siin jenna maaliif amaarotii mo'uurra naftanyoonni mo'uurra baga mootee siin jenna silaa'uu sumaatiitu moohaasi wanni baga mootee siin jennuu siin jiru si mootummaaniisi si isaan saniinif jala deemuusi maqumaaf waan san daddaleede malee filima malee filmaanni deemuu fi kunkunii siin jiru wanni korojoon samaayawiin banamuu hin taatuu ja'an suni sagaleeteetitu keessa jira san sun sagalee abiyyi guututti ta keessa jirtu jechuudha ta kophaatti bananii abiyyiitiitu dhibbarraa 99 moohee tan ja'amtu duraanuu akka mootu beeynee jira asi duraanuu beeynee jira gaafaati jimma dhuftee jimma keessatti siifi zinnaash harka samiirra ol qaqqabdan beeyne silaama naannoo biraa silaa taate huccuu aadaa biroo uffatteeti shimbirroo adii takka gadhiistaa bara amma jimma keessatti simpeesisu maaliif huccuu isaaniitiitu adiidha huccuun isaanii sun adii waan taateef shimbiroo nagayaaf yookaanum qilleensarra gadhiisan san huccuun isaanii sun bikka buuti jechuudha. Esigale amma naannoo biraa yoo dhaqee yookaanum naannoo Amaaraatiif kana yookaanum Oromii uummatan keessa naannoo biraa yoo dhaqee dirqama shimbiroon sun ni barbaachisti jechuudha. akkasitti jimma dhaqee ummanni ummata nagayaati huccuu adii uffate shimbiroonis hin jirtu jechuudha ummanni bunaan nama simata waan ta'eef bunni kun budaadhaas namarraa qaba bara yoo abiyyiillee shayxaana ta'e budaallee namarraa qaba akkasitti simatan jechuudha baga simattanii sinin jenna nama keessanii nama ifi hayyuu ifi abbaa simata hayyuu ifi abbaadhaa simata nuti immoo wanni du'aa itti firraa goonu du'aa tana akka afaan oromootti nuu jijjiiru tana firraa du'aa itti goona kana jechuudha tagama biraa ijoollee teenya tasaawutiidhaa akka gaariitti eeggadhaa
mootummaan qaraara isinii baasee jira majhuula waraqaa hin qabnee fi kana lakkoofsa kana bilbilaatii nu beeksisaa waan jaamaa gadhiisanii jiran akhbaararraa fi kana hundarratti oduudhaan beeksisanii jiran jechuudha. Shamarran keenya ijoollee teenya tadhiiraa akkana jettanii karaarrallee hin deddeeminaa warreen haftan if eeggadhaa. Rabbiin isinirraa haa qabu. Rabbi balaa isinirraa haa qabu. Ni dalagannaaf baatanii if jijjiiraaf baatanii warreen haftan rabbiin isinaa eegu isinaa hatiisu. Akkanaa jettanii lookeeshina keessan hin baninaa. Akkanaa jettanii araba bira teessanii iccitii teessanii hin dubbatinaa. Nuti Itoophiyaadhaa barbeekaati kana jennee hin je'inaa. Nuti Somaaleedha yaa. Nagee akkasitti irraa harkatta. Maaliif leencoon hattichi Oromoo qabsiisuudhatti jira. Jallaan. Asii gale. Shamarran keenya mana hojiitirraa hin bahin. Akkana jettee hin bahin. Nam tokkoofillee shawwadamin. Ilmi dhiiraa tokko yoo si bilbile akkana jettee shawwadamin. Waan baateef beeki. Asii gale. Waan baateef beeki. Sin sobin. Habibtii tiyya bareedduu tiyya sin jee sin sobin. Deemiti hojjedhu jein. If jijjiiri jein. Warreen waraqaa qabdan warreen iqaamaa qabdan akkana jettanii maasillee hin sossobamina. Hattoota tokko jira warreen hojii bareedduudha si agarree tarraatibni si ziyaadaadhaa si agarree jee akkas hin sobne. Warreen tokko jira khawaan akkanaatiin sobamu. Akkana jettanii akkan sobamne. Hattuuleen akkanaatun babal'attee jirti. Kanaafuu akkana jettanii sobinaa shamarran keenya. Sigale akkana jettanii sobinaa. Nam tokko yoo ammaan tana akka tasaa si waraqaa hin qabne yoo si qaban toora miliyoona meeqaati kan adabamu namichi ifii hidhaa waggaa meeqaati waliin. Kanaaf arabni rahmata hin qabu jechuu isiniif. Qabeetuma isin kannuu qofa. Hattan yoo qabaalleen dhaabbatte akka dursanitti hin deebiina. Akka dursanitti deebitanii mana ijaazaa keessa faca'uudhaa fi wal keessa seenuudhaa fi wal keessa laaqamuudhaa fi kana dhaabi obboleettii tiyya waan baateef beek. Rakkoo mana hidhaa kana keessa laaluu danda'uudha qabda. Ara shamarran keenya keessaa bahaa hin jiran. Ijoolleen teenya tadhiiraa keessaa bahaa hin jiran. Garuu achi keessa meeqaa du'u jiraa laaluu qabda. Dhukkuba adda addaatiin manni hidhaadhaa sun guutamee dhalaa fi madhiirti wal keessatti hidhamtee jirti. Daa'imman illee itti dabalanii jiran. Kanaaf obboleettii tiyya hin sobamin. Iqaama qabdaa iqaamaa teessaniin raatibni kee haa xiqqaatu haa guddatu. Waan isaan si kannan san fudhadhuuti naamusa keetiin usiitii taa'e. Ati ta waraqaa qabduu fi ta waraqaa hin qabne tokkoo miti. Kabajamteeti bikka feetee dhayxee ol deebuu dandeessa. Sigale xiqqoo harkattu san alhamdulillah jee. Ammoo ilmi namaa sin sobin. Dhiirti keessattuu sin sobin. Dhalaan akka teetilleen sin sobin. Namni tokko kabeekaa hojiirraa si baasuu jira. Raatiba hanqanaan dalaydaa ati kamitti hanqanaan dalaydaa kuno asitti ziyaadaadhaa hoottu jee kaseyaamuu jira. Kanaaf yoo rakkoon takka sirra geesse sumaatiitu if godhe jechuudha. Oromoodhaan na gargaaraa jechuunis ni ulfaata. Oromoon ammaan tana ati Oromoo naannoo kamiitii siin ja'a. Harargee dhootteen harargee keessaa gosa tamii siin ja'a. Gosa si gaafata harargee keessaa.
xiqqisho jimma yoo ta'en wayyaadha. Jimma yoo ta'en akka jimmaatitti gargaarsanii harkatta. Sigalee akka arsiititti yoo arsii dhayettes gargaarsanii harkatta xiqqisho akka jimmaatillee yoo ta'uu baate. Yoo baalee ta'en gaalli siin ka'e achuma duuta jechuudha. Baalee taanaan. Baaliyyoo taanaan achuma duuta. Ifi shawaa taatu. Shawaa baale harargee taanaan kalaasisin gatiin qabdan. Ka fiigee isin hin dhaqqabu. Achumatti odoo dhidhiitattanii yookaan duutan yookaan rabbiin isin fayyisa jechuudha. Artanii ummanni xiqqishoo waliif rahmata qabu ummatuma keenya ka arsii kanaa fi kan ka jimmaa kana keessattuu jimma maashaallah maashaallah jennee ni jira isaan akkuma asirraa sooshaal miidiyaa kanarraa iyyanii abbichuudhaa sagalee ta'an kana kara hundaanuu kara gargaarsaatii fi kana kanaanis takkaffaadha isaan irratti haayidoof jenna ittilleen hinaafina maashaallah jaan hogga isaan akkasitti gargaarsa walii godhan hogga isaan wal cinaa dhadhaabbatan maashaallah jaan akkasii qabaa akka gaariitti firraa eegaa ijoollee teenya qabaa akka gaariitti firraa eegaa rabbiin isinirraa eegu rabbiin hamtuu isinirraa haa qabu ammoo rabbii keessan kadhadhaa salaata salaattan keessatti rabbii keessan kadhadhaa odoo waa takka illee hin dalagatin karaa dheeraa kana achi baatanii waa takka malee qabamanii bu'uun kunis hedduu nama dhiba sii galee wanni takka waan rabbiin sitti fedhe taanaan umaatii miti tana rabbiin na fedheetta wanni takka immoo waanni ati firra dalaydee sheenaan isiitti illee si keessaa hin baatu akka durii miti qabamtee ol deebi'uun ni jabaata bahara irra deemtee yamani bu'uu ni dandeessa yaman keessaa garuu achi ba'uu hin dandeessu yamanittis rakkoo adda addaatiitu sirra ga'a akkasii yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jenna ifeegaa rabbi sinaa eegu iftiisaa bikka deemtanitti iftiisaa hamtuun isin arkin sagalee walii taha ijoollee teenya tan biyya arabaa tanaaf sagalee taha wanni guddoon wanni isin godhuu qabdan sani filmaata abiyyii fi kana hin je'ina abiyyi duraanuu isa qamoo hatuusi kawaa hundaa'u harkaa qabu isa kolkoloota akkanumattiif jalaan deema malee isa kawaa hunda harkaa qabu nageetti jiraadhaa fayyaa taha